Namni Booniyyee ol baase namicha kana jechuudha. Miidiyaan isaa guutuun Qaadii Qeerroo ja'a. Gaafa Rabbii wal kafanaadhaa jedhu immoo shari'aa ala baateetum kaanis shari'aa fakkaatee wal irra deemuu irra wanni godhata jechuudha. Am nama amantaa biraa kaa musliimatti dhufuuf maal barumsa akka kannaa jirta warri waan kana ajandaa godhatan jechuudha. Miyyoon tun keessafuu nama xilaata hedduu qabu keessafuu nama amantaa bira irraa musliimatti dhufe jechuudha. Amma qabsoon isin godhaa jirta warri waan kana gallakkiftanii fi warri waan kana hafarsaa jirtan hundi amantaa xiqqeessaa jirtanii jechuudha. Ilmi namaa kan dogoggore inuma hin jiru waan haarawallee miti. Garuu an waan akkanarraa dubbachuu illee hin jaaladhu. Miyyoon tun garuu miyyoo haadha abbaa ofii murtee isinitti dhuftee jechuudha silaa. Akkamitti akka simattan oduu waan fedhallee ta'e akkana ta'uun hin qabu. Mucaan kun immoo qaallichi kun warruma Kanaadaa kan aboo rabbiin akka hojii teetti si haa kafalu. Akka ati har'a nama salphisattee gabbaafte kanatti salphina kee rabbi nu haa agarsiisu. Aan dhugaan isinitti himu warra waan kanaa farsitan please take care firraa godhaa mucaa kanarratti duula banaa. Banaa kana baa. Du'eera mee ol naa siisi gad naa siisi. Urgufi si sukkuum of sukkuumti jechuun amma hin beeynu nu kun kuni alaamaa qiyaamati nurraa miti warri wal sukkuumu kun warri miseenjaraa viidiyoo wal sukkuumu banii oromo oromo irraa miti banii mitnaak waladal mitnaak nurraa miti ilaa nama fakkeenyafi duris ijoollema ammallee isinii wajjin ijoollemaa takkaa takkitti viidiyoo akka nama dawwaleen beeku nurraa miti si warri viidiyoo wal sukkumta kun laal tushtushoch abaaramtoota ilmaan abaarsaa toobadhaa ofirraa yaakii tokkoo tokkoo keessanii rabbiin viidiyoo isin haa jibbisu yaakii sheekotiin akka itti isinitti daawwaamtu saalfatte warri isin jala saalfate isin jala saalfanne anummaan durriyya isin jettaniin baalage isin jettaniin kun wabillaahi elkariim yoo viidiyoo natti dawwaleen saalfadhama jetta amma yoo akka na laaltan badaa fakkaadhami iski viidiyoo yoo natti dawwalan akka itti an holladhu sodaadhu jechuudha. Safuudha kun aadaa Oromooti miti waan Oromoon beektu miti kun. Nuti buttaan jira, fuudha feerumni jira, walgarri jira, maal maal jira, irra ciibsan jira, mana seenan jira. Viidiyoo keessa wal gangalchuun kun hin jiru Oromoo biraa. Kenna miti kun. Kun aadaa Oromooti miti. Abboonni lamaan waliin qara'anii walii kennuun jira wal jaalatanii ka'u ijoolleen wal hin beeyne. Abboonni lamaan waliin beerawii deemanii lola deemanii walii kennuun jira. Waliin biyya garagaraa dalagaa turanii walii kennuun jira. Ka ijoolleen wal hin beeyne ija qabanii walitti fidu. Waluma biratti argita. Jira kun. Garuu isa viidiyoo wallaalan kun hin jiru. Laalan makkana laalan argita. Ka viidiyoo beeraa keessa bulu hudduu beeraa laaluu barate jala taa'ee gowwaan haan jira. Gowwaan si ilmoo sharmuuxa. Aadaa Oromooti miti viidiyoo wallaaluun. Na aldiinak ilmoo abaarsa. Kalbi ibnal kalb. Leenci ofiin jedha. Leenci hudduu haadha keetii haa nyaatu. Wushaa. Abaaramaa akkanaa kana jira. I'm serious. I'm serious wallahi. Nurraa miti. Oromoon aadaa qaba. Safuu beeka. Waliin bilbilinaa viidiyoo. Yaa habiibti hin jaalattaa bakka inni jirutti itti dhaqi. Akka Sheek Bashir waa Sheek Bashar baanu yoo feete dhungadhu yoo feete hammadhu yoo feete irra gangaladhu yoo feete illee hodhi. No problem. Kalbi yaa bintal wasak. Hay. Waan keeti. Itti dhaqi jaartii teeti. Sheekonni kunoo harsun lakum siin jedhaa jirti. Jaartii tee akka feetetti qoti siin jedhaa jirani. Dhaqi bakka isin jirtu. Maali inni kun? Maal sii godha viidiyoo laaltee waraabdee? Aybi haadha. Minaara gillahal. Wasak. Maali ummanni kaftiin kun bakka carraan waa'ee waa'ee silkii sitti fide silkii argite bakka maal waan ummata mahayyimii waa takka hin beekne biyyaa bahee guddaan xiqqaan ka waa beeku ka waan beekne viidiyoo wallaahi rabbi addunyaa akiraa naa hongeessu ani jireenya kiyya keessatti warabbal kaaba jireenya kiyya keessatti kun isin hundi hin beektan guyyaa takka qofa. Abbaan dhimmichaatu dhaabbate ani isin tollee waliin goone toltee na wajji goote isiin illee gabbaatee dubbataa hin jirtu. Ati Maqaa na balleessite okay kun jedhaa okay hin jirtu. okay. Innillee gurbaan kun suuraa hin qaba na maxxansuu wallaalle hordoftoota baay'ee qaba dhugaa rabbi mucaan kun akkana godhee haqa tiyya dabse waan akkanaa kana godhee illee jedhee illee innillee hin dubbanne hin dhuffate uffatee jal'isee. Anama anama sin sin kaasa Innillee hin jal'isee. an sin kaasa rakkoon qabu an akkamitti namni Kanaadaa jiru waan akkanaa godhaadhaa bar namni biyya faranjii jiru. Sani wani na aarse malee ani. Intalattiin intalattiin laal maangoo fakkaatti. Maangoo fakkaatti. Adaa namtichi adaa kanaatu maraacha adaa namtichi dhugaa qaba. An namtichi kana maas boochisaa maaf akkana booyaa. Namticha nati wallahi maraataadha, ati maraataadha, dhugumaan hin jaa. Simbaan. Yoo jedhee ilaalu ganaan isii mandariinaa fakkaata. Everything is akka waan laal. Qoya, si qofaa agarsiise moo? Si qofaa agarsiise? Ishi qofaa si garsiise moo ati bii garsiifte? Kaarmi isaanii teephaa, kalufti isaanii, sarbaan isii qamaacaa miidhamtu jira siidha. Asillee argitee jirta. Qaamaan illee ta'u, online illee ta'u. Wallahi viidiyoo sana ilaalle biroo kiyyaan obboleettiin qaba, rabbii sun sodaa ati obbole ofii amma sana duba nama akkasi bareedu waan akkas fakkaatu san maaliif gad lakkifteeti? Ana waan akkasi yoon argee wadi lakkisu. Akka isin dhiyoo tana gara isaa deebitee wal faarsanii share gootee, share godhee wal faarsan kana haa bilbila illee narraa kaasuu danda'a. Garuu isiin siisama wayii naa himtee jirti. Wallahi wanni naa himte maali? Namichi kun narraa gadi hin bu'u, isatti jijjiiramuu qabu, just wajjumaan ol na jedha. Gabaabannee ba'e keessa ba'a. Ati sallisnaan jettee turte, garuu si qabe mee gaariillee na ariifadhee si qabe. Wallahi ati ni jarjarte wallahi. Magaalatti dhibbaa dhibbatti Boniyyeen namicha waliin hin jirtu. Viidiyoo ta dheengaddaa dheengaddaa miti, ta guyyaa 3 duraattu jira. Wallahi guyyaa 3 dura. An baroo sana yeroo min duran see baran kan sirra dabalu ture. Wallahi hin beeka, inni nu guyyaa waliin erge, guyyaa gaafa waraabee, guyyaa gaafa wajjin haasofne, sa'aa meeqa akka haasofne, sa'aa 1, sa'aa 2, sa'aa 3 hunda ustaaz Boniyyee bira jira. Maaf jedhise yeroo san? Maaf jedhise? Ati fi garsiifte? Maal naan jedhe? Amma sii dhiisa moo kamuu yaree naan jedhe. Jalaa nama lamaan kan sakka fuunaalee naa dhiisin jedheeni. Wallahi na xaqqasee emoji nama xaqqasan san na xaqqasee kolfee na biraa deeme. Block na godhee jira. Keessaa keessa seensise. Amma garuu akka jiru barreeffama ofii dhiiseet godhee jiran. Muraasatu jira. Amma waan si dhaamu. Namichi kagalee fi akka namichi wallahi akka social media gubbaa buusanii miti. Keessaa immoo hayilenyaa duriyyee, wallahi duriyyee. Akkuma ati waan kana hubadhu la, akkuma ati ustaaza kana jalatti janaa jantee jalaa fuutetti si jalaas fuudhani. Haa fuudhani. Wallahi dhiirti jiraannaan haa fuutu. Haa fuudhani. Wallahi dhiirti jiraannaan haa fuutu. Maal taate, dubartii dubartii haa biddoo kan bira jiru ooyifataa bara. No, ati Kanaada Kanaaduma makuma saniif si jala akkatti gaggabde namda. Ati hoo garsiifte? No, ma ma Mamadou Kanaadaa jira, akkasii faatee maraatu. No, no, wallahi. Mamadou fuudhi. No, wallahi ana ana ani ani akkuma kee kana qunna qunnamee jira gaa'e meeqaa meeqa, garuu dantaa jetteetuma itti dhiifta, lama, sadi, afur, shan jana jana namni mudooni. Ati atilleen akkuma yoom jaalaluma akkam qabdii akkatti sillee akkana gootee miira kan seensiftee viidiyoo si Yaa wallahi ani duruwaa namni duun gorse isiin. Siin jedhee bara an dubartii. Ati garsiifte? Beektu ati sheexaana. Ati garsiifte? Agarsiifte. Dhiisime amma, dhiisime amma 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 deemiti. Okay, dhiisile rakkoo. No, sirraan kaasa, dhaggeeffadhu. Yoo jaalalti sin duru duraatte, ani ishiis waa'ee jaalalti bakka jaalalti abbaa moo fudhata. Mana keetitti ni dhufa, laayif bani, mana kan keetitti ni dhufa. Yoo akka dhufillee na abbaan dhimmichaatu dhaabbate. Ani bisi tollee waliin goone, toltee na wajji goote, isin illee gabbaatee. Copy link godha, copy link itti muta, copy link share, copy link, copy link itti muta. Warri asii jirtan kun copy link Aboo godha. dhiiruma tana silaa rabbiin lafarraa fixe. Meeraa kaa asii isiin irraa waraabne, dhimma irraa waraabne moo? Baga irraa waraabame. Ani iyyuu dhaabbadhee qaba. Ganaa post godha. Lakkii fixanii asirraa baga kana godhan. Maal awwaala ishee duraanuu nama isaa agarsiisin. Bisi. Ati nama dhalaati beeka akkana godhan, ijin hiriyyaate ati ati mara dhaabi silaa obboleettii tiyya taate ammaana taate ijii xiqqashoo. Laakiin Hiriyyaate ati malee isin har'aan tana akkana ta'e qoftu jiran tani biyya kanarraa. Quba keessan gadi baasina. Daakuu keessan jabeeffadhaa. Dhaggeeffadha. Copy link naa godha, copy link share, copy. Tokko tokko naasaa. Copy link godhaa fi manni jala jirtan waan ilaaltu. Maal jechuu? Maal jirtan nuti ayyaana waa'ee namni osoo jira isin waa'ee wanni jirtan isin jamaa billaalee. Tartiibaan haasofna. Tartiibaan haasofna. Wayyaa naasaa. Mamma booni jedha. Tartiibaan haasofna. Haadhu wayyaa naasaa. Mamma booni jedha, karaa gabaabaa kiloorikstii yookiin Tartiibaan haasaa, kan kisbaadii baane kan Itoophiyaa irra jaalan isaa kisbaadiidha. Kan kisbaadii baane yookiin finyoo Ka duraanii itti bar viidiyoon kan dhugaa rabbi Minaara ka duraanii masjiida itti bar keessatti hammaa keessaa fi Viidiyoon tullaa dhaggeeffadhu, kaarru jee. Kaarru waan takka Booniyyee bara mata geesse. Itti yottee qabu namni ta'ee Ka duraanii itti dhugaa rabbi mumaan tana.